Oomishaa biyyattiin gabaa addunyaatiif dhiyeessituu sona dabaluun oomishtoota fayyadamoo gochuuf teknolojii madagsuun humna namaa ga'umsan hojjechuu danda'u leenjiisuu cimne hojjennaa jiran oogganaan biiroo barnoota leenjii teeknikaa fi ogummaa oromiyaa obbo Kaasee Abdiisaam. Barsiisaan dhimma dinagdee yuunivarsiitii Arsii Obbo Geetaa jechuun gusee oomishaa qonnaa irratti sona dabaluun carraa hojii uumuu fi qulqullina oomishaa alargee akka fooyyessuuf Dhiyeenyaatti hiiku irratti akka hojjetan himanii jiru. Leenjiin qooda fudhatoota dhaabbilee barnootaa olaanoo fi jiddugala qoodannoo dhufan hirmaachise guyyoota digdamaaf itti fufa jedhamee jira. Hirbaa gammachuutu gabaaseera.